waraana siyaasaa haa liibana dirree gargar kute kadaandoo kute haa kishiftallee uummata kiyyaa itti cabee raayyaattis biyya Itoophiyaa waliin ta'ee qaamolee nageenya waliin tahee dildilchite ijaarsisee liibana dirree walitti dhaabatee wal arguuf uummata kiyyaa wal argee gammadee seeqati. Ardi moolaa yoo hanqisan. Qaamni nageenya kadaanga sun gubbaa jira kadaanga sun eeguu jira maaf haasan. Yoo haasan immoo guyyaa ittaanu waraanee maaf dhufee bakka sun nama lola. Maanta maan ta'e maan deebi'u jira. Namni godhuu qabnu haayisanillee qubnu qabaatanii nama keenya haa du'e ni awwaalanna. Nama keenya haa madaa'e iyaalanna. Jaarsi gootichi guddaa hariyyaa kolonsallees jala boqoofaa hariyyaa bordinneefaa ka biyya Ameerikaa beeree fi galuu jirullee ni awwaalanna. Hawaaqan du'ellee awwaalannee kanyaaban du'ellee awwaalannee haa madaa'e. Wallaanannee haa du'e hawaaqan du'e haaka gootichi bordachaa awwaalannee ulfinni maruuf tolchinee nami daangaa eeguu qabuuf nami waraana loluu qabu deemee nami awwaaluu qabu awwaalee nam du'ellee kanyaabi jeesellee deemnee awwaalannee haa madaa'ellee deemnee yaalanna. Wanti qabamuun dhadha'uu kan kee madoo gaafachuu na dhowwuu kan kee du'a daangaa irra du'e deemee tillaallachuu reebuu yaatu na kutuu kan kee aada hokkee tufuutee siin jedha. Waan sirra sodaadheen qabu wanni. Waaqa malee dhugaa sodaadha waaqa sodaadha. Waan dhibu waan nam gabbaran kan hin beeku. Aada hokkee tufuutee siin jedha. Liiba dirree isaa kuwaa soborona bareetu jaarsa raab gada quba na qabaadhu. Liiran quba qabaadhu na yoo siin jedhu na qofaaniti. Nagellee borona quba qabaadhu. Godini borona baha quba qabaadhu. Mootummaan naannoo Oromiyaa daangaa kan hundeessee fi daangaa nageenyi biyya Itoophiyaatiif Oromiyaa eeguuf wannan beeku. Shifta galchee lafa keessa balleessee waan hattuun takkaan takkeeyyaatu malee. Bakki immoo nageenya warraa kun shiftaa kaan shifta lammeessoo soomala ofirraa dhufuuf jedhutti maana dur dhaabatta. Maarree mootummaan biyyaan jiru kan jiru kun. Raaba gadaan quba qabaadhu finna fidanaan quba qabaadhu warri dirree haa godina booran dirree haa yaaballo haa mooyyele haa waacillee haa areero haa dhaas haa taltallee haa goomolee haa huundu teertalee. Hayelwayye kadullo hamiyo katullu farda hayelwaaqi dublu hamiyo warda yila godin dhiibatta dhalta godin booraan baay'ee haala galettee taayini tifadhi jabee fadhi dhiigee fi jabee fadhi tifadhu lamfinni isaa maluun itti fidan siyaasa keessatti qoqqoodanii bulchuu waan jedhan tokko jira qoqqoodanii wal shakkisiisanii dardara abdii shantamul deemullee haqa dhibitti maxxansanii yoonni waan dhugaaf hin dhugaa jedhullee faarsibuudha itti moggaasanii haimmoo duqoo dhugaa argee lafaa arguullee shifta maqatti moggaaftee jaarsi biyya kaba goomullee maqaa jaarolee mokooraa jedhuun nanaafifte haan afaan bineensa buuftee maqaa xureessitee gargar qoqqooddee iyyoomsuu fi uqqisuun agun qarqabare jibbaadhu. Babaara tole oliin nagaa nageenya miraadha. Daatoo waaqaati. Godini Booraa baha bulchiis magaalaa nageellee Boorana jira. Waan jajjabduu hedduu jirallee. Waan deemamaa jirallee walumaan arguu jirallee. Akkuma fuul kiyyarra mul'atu guddaa gammachuun qabnu. Wayi tarkanuu qaba. Dhibee tarkanuu qaba. Waraana tarkanuu qaba. Nyaabaan nu waan kana wal qabatee wanni nu hin beekne haarettiin dubbiin haarettiin reefu qarxaasa irra quncisan tan kun hin jirti. Wanni kun waan hin baratamin. Nyaabi silaafuu nyaabittuma loluu danda'a nama loluu danda'a. Nyaaba nama haadhe immoo reebanii dhaqqabanii ofirra ittisuun hin jirti. Wanni nu baratini haa ganna soddomman dabraniif bara bulchiinsa wayyaanee guutuu nyaabni nu haadhaatu jira. Tun nu waraaniti. Nyaabni nu haruu jirkan immoo akkuma namni qofti beeku ofirra qolannee ofirra ittisnee hardhaan baanne. Har'a immoo wanni nu hin beekne wanni haaraan tokko nu dhufte hin jirti. Yeroo waan kanaas ta'u gadda jira gaddaa lama jira. Tokko kan nyaabni namadee nyaabni silaafuu leefuu rasaasan si haadhaa. Bisaanin si naadhu. Rasaasi immoo waan godhu. Namillee wata'uu danda'a, namillee madaa'uu danda'a, namillee hinduu danda'a. Duri bulchiinsa magaalaa nageellee Booranaa kanatti yoo nyaabni nama hadhu hawaasa katama tanaa Booran dhiisiiti sabaaf sabalamootiin waliin katama tan jiran iyyuu deemaniitini nam madaa'ee bisaanii midhaanii naannanii foonii waan danda'anii simatanii qorsaan fakkaatu, cabaayidhaan fakkaatu, refeerii tolchaan fakkaatu tolchan har'a waan sun dhabe. Waan sun dhabe sin jedhu dhuunfaa kiyyaatii miti duri yoo nyaabni cabsee dhufu madooleen katama taniin seenti
hawaasi keenya uummata keenya sabaaf sablammooti katama nageelle Booranaatiif booranii warra liiban jiraattotii magaalaa nageelle Boorana deemanii dhalaa kurmaanii madoole sun laalanii qorsaaf bisaaniif midhaan waan hundaaniin bir dhaabatan. Har'i immoo waan sun nattisanii hin qoomne waan kan ofitti waraanichaa iyyuu hin qoomne dubbiin tun gardan sadeemutti hin jirtu burruquu keeyyannee arrifachuma jirra. Dheengaddirre dhaqee fuula bulchaan bulchiskoonni Boorana faatee jiranitti fuula qaamoleen nageenya jiranitti fuula jaarsi biyya jirutti fuula raabee jirutti fuula gadaan jirtutti kitaaba eebbisuu qofaaf hin dhumne warri liiban wanda san deemutti hin jirtu godina galee jettanii hin dhiisinaati ordofaa qorqorroo dhaafaan tissaa isaniin jedhee sin ture. Wanni sun waan kana gosti Soomalii ta'a Mariyaan jedhan taasii Booran liiban dhibuu jirtu warra bara wayyaaneen aangoo ofittiin dheereffachuuf jecha bulchiinsa magaalaa nageellee Boorana irra lafa kiiloomeetira 30 hin caal irratti diistiriiktii yookaan aanaa tokko haa mootummaa naannoo Soomalii jala buluu hundeessan. Sun dabnyaaphaati daba siyaasaati wayyaaneen suleen egaa har'a hin jirtu. Har'i immoo warri nu hadhuu jiru warruma suntii nu hadhuu jira. Warri kun warruma kalee nat dhufee ilmi fulatti dhalee hin qabu lafa dhibii hin qabu anaasii obboleessaa ilmaan hooshiitii obboleeyyanii nuun jedhee nu sobanii gara bal'in oromummaa keennaatiin nu sobanii nu gowwoomsanii ardaafolla keen keessatti qubatanii gaarotii dhufanii dhiibutii keessatti oobruu facaafatanii bisaan baafatanii to'annachuu jiran. Haali itti waraanni kun amma dhalatee waraanni kun argame nu dhibaayyuu hin quumne iyyuu waan kana iyyuu wanni dubbachuu barbaadu waraana kana hin quumne. Guyyaa Booranni liiban katama nageellee Boorana kana keessatti walitti qabamuuf yookaan bunqalachuuf yookaan gaaddisa tolfachuuf yookaan namni awwaalachuuf nama waaqan du'ellee ni jira. Akka gooticha Abbo Boruu Dhaddacha Qaambarree Jaldeessiyya Boruu Faatii namni Mallas Zeenawwii waliin khilaas tokko keessa taa'eetiin baratee habarnootaallee Mallas Zeenawwii caalaa jedhaniitiin hariyyoota isaatiif beektoota warris beekuun haasa'amu. Ameerikaa Washington DC biyya Ameerikaa du'anii reeffi isaanii galuu jira. Reeffi sunni ganama kana Bool International Airport Finfinnee seenee achi fuudhanii Hawaasa bulanii borkatama nageellee Boorana kan seenee simannee waan awwaalluun qopheeffannee sirna awwaalchisaa bareechinee bifa gootaaf maluun qophaa'uu jirra. Hanuutan gubbaa jirru rakkoon tun nu dhuftee nyaaphi nu hadhee godina Booran bahaa aana gumeel dalloo gandorsise bula ijaarutti Soomaliin olla keen dhuftee man keen gubdee obboleessi yaa fabba kiyyiraatti rasaas bantee nami jeeftee namillee madaa'ee namillee hundi. Namni awwaaluu gardaan deemullee een ittifama. Namni madaa'ee gaafachuu deemullee een ittifama. Godin Booran bahaati kaayoon godin kun hundeeffameef daangaa Oromiyaa kabajuu fi daangaa Oromiyaa sararuuf ta'uu qabna. Rakkoon tun maaf dhufti? Maan ta'e? Afaan guutannee waa dubbachuu fi haalli garaagaraa kan daangaa iskiraachuun ni mala. Walumaa galatti godina Boorana bahaa nageellee Boorana liibaniif eeldallotti areeroo waa cilleedhaasitti rakkoo jira. Hanaani malka gubaa haa armaanii liibaniif dirree wal quunnamsiisuu citeetiin jira. Karaa kanaa yoo cite iyyuu hin quumne iyyuu warrum karaa kan kutee waraanallee nu banee jennetti yaanna. Waan kana waasi keen bal'aan uummata keen bal'aan hin beeka. Waan uummati silaafullee ifu beeku waan koominitiin bal'aan beektu akka Pireezidaanti kabajamoo Abbalammaa Magarsa Waaqoo asiin durgaa pireezidaantii turanii pireezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa turan baanu gooftaan keenya uummata keenya eegi tahee waan uummati beeku guddina saaqeeti wanni godhuun barbaadu. Nu lamaan nurra du'e jaarsi Waashingtan DC Ameerikaatti du'e Abba gooticha Boruu Dhaddacha Qaambarree Jaldeessiyya Boruu ha du'e bifa gootaatiif simanna gootaaf maluuf simachuuf qophaa'u jirra. Awwaalum jaarsa kana hanqisuuf waraan kana baninnaallee qalbii nu wajaachi. Ofi waraana mootummaa naannoo Oromiyaa ha poolisii farra rephee lolaa ha daangaa gubbaa jiranii ha daangaa eeguuf akka nyaaphi daangaa Oromiyaa dhiibee hin seenneef warra shiftaa warra Alshabaab hin seenneef waraan daangaa gubbaa jiru dheengadda kaasan. Bakkuma waraanni sun ka'ee fi har'a dhufee waraanii itti cabsee warri kiyya keessa na hadhee olle kiyya keessa na hadhee na jeesee nama deesse. Mada immoo gaafachuu na dhowwan. Du'a immoo deemanii awwaalachuu na dhowwan. Wanni kun maaf taati? Kan sanumaaf dhiise. Liiban dirreessaa kuwaaso. Oromiyaa Boorana bareentum fidana biyyi jaarti raaba gada yaafi uba quba na qabaadhu liiban quba qabaadhu liibana diyyoo jajjabduu kee jirti waan afaan hin beeknetti deemamu jira. Waraana siyaasaa haa liibana dirree gargar kute kadaandoo kute haa kishiftaallee uummati kiyyaa itti cabee raayyaattis biyya Itoophiyaa waliin ta'ee qaamolee nageenya waliin tahee dildil cite ijaarsisee liibana dirree walitti dhaabatee wal arguuf uummati kiyyaa wal argee gammade seeqati.
ardi mola yon kesen amna genna khadanga sungu bagir khadanga sunu gu jirma fasan yo khasan mo guyya itanu warani ma fudu fi bakum sunin namlola man de wujra game over tanaf fulak ite video handawatu wanyam nu godu kamnu khaysan lan kubnu qabatani nam khayn kha duwe newalan nam khayn kha madaye iyalan jars goto chugudda ariya solol salles yalo ko faariya burdune fa khabi amerika bere figalu jurulle ni awalan khawa kandulle walanne khanya bandulle walanne khamadai wallananne khawa kandu khaka goto chuburu dacha awalanne ulfin maruf sochine nami dangay gu abu nami wara lolu ko deme nami awalu ko awale nam duelle khanya bi jesele demna awalanne khamadai le demne yalanna watte kababu do kanke mado gafa churna do kanke duwa danga raddu edeme tilalachu rebu yatu na khutu kanke ado hokke to fuute singeda ansi rasola den kabon waka male duga soda da waka soda da wandi bu annam gabaran kanin bew ado hokke to fuute singeda libe de resa ko waso borona barentu jars rab gada ko wana gabad liran ko bagabad na yo singedo na ko fane na gelle borona ko bagabad goduni borona ba ko bagabad motuma nan oromia danga han kaunde sefi danga nagen bi ethiopia ti oromia ego wannan be ego jira shifta galche lafke saballese wan hatu ta kan take yat male bakimo nagen warra kum shifta han shifta le mesto so mala firra ko bu jeruti mana dur dawat motuma le kum mo kam nami mare motuma bi yangir khano jiro kon raba gadan ko bakabado finna fidana ko bakabado warri dirre ha godune boran dirre khayabal lo khamo yele khawachille kha arero khadas khatalle khagomule khahundu tertale khayelwaye khadullo khamiyo khatullu farda khayelwaqi dublu khamiyo wardayila godin dirata dal godin boran baye khalla gale te tayni te faddi jabe faddi di jabe faddi te fad lam finni samalu let fidan siyas khesati qoqodani burchu wangi nan to kojira qoqodani wal shakisisani dardarab diori shantamul demulle makadi bit matansani yonni wan dugatin dugay dulle farsibula tumagasani haymudu ko dugarge lafar gulle shifta makat mo gafte yars biya khabo gomulle maka jarole mo khora jedune nana hafifte ara fam benen sabufte maka toresite gargar qoqode iyom sufi ukesuna gum qarta bare jibado tar sunta tusunin laftan tete fadu ko gabado jar sugo ti chaha america do tingalu jiru bay wandan de tuni bay yawali namda ngara do walat hamada yalat kambi yanga do bitana wana faqat mal lafatimal limel len tanum nabba khote ga yokotet hori wuli deban tortoran boxe tortoran kayon ko irana limen gorgarin